Seenaa isii naa himi Shukuriyaa Qaasimii. Gariin namaa komantii barreessee naan jedhe, mee seenaa isii naa himi. Injinar Obsee yookaan Shukuriyaa Qaasimii, amiira gamtaa imala jaannataa, waanyoon tee gadi galche ka hadha mataa, waanyoon tee gadi galche ka hadha mataa. Namni Injinar Obsee yookaan Shukuriyaa Qaasimii waanyitu akkam taata? Gadi qabadhu kaa mataa. Namni Injinar Obsee yookaan Shukuriyaa Qaasimii waanyitu akkam taata? Gadi qabadhu kaa mataa. Nama kilaafuun guddina sitti fakkaata, nama kilaafuun guddina sitti fakkaata, ama bira tarraa garaa bobeessinee qaata. Nama kilaafuun guddina sitti fakkaata, ama bira tarraa garaa bobeessinee qaata. Akkuma beekamu sponsorri tiyya Musudeesii galatoom naan jette, dhaamsa kan koo biraan gahii jabeessi. Akkuma beekamu sponsorri tiyya Musudeesii galatoom jedhiin naan jette, dhaamsa kan koo biraan gahii jabeessi. Ummu Hawwaa, Ummu Zaahirii, Abbaa Zaahirii, Injinar Obsee. Namoonni kuwan biraa liiftii qabatee, isaan kunni warra walitti hafee diina ofii garaa bobeesse. Namoonni kuwan biraa liiftii qabatee, isaan kunni warra walitti hafee diina ofii garaa bobeesse. Galatoomaa jedhe, anillee kun dhaamsa obboleettii teessanii isin bira geesse. Galatoomaa jedhe, anillee kun dhaamsa obboleettii teessanii isin bira geesse. Amiirri tokkoffaan akkuma beekamu Injinar Obsee yookaan Shukriyaa Qaasim jedhamti. Markaza keessaa hin baatu, ni qo'atti guyyaa achi keessa ooltee. Markaza keessaa hin baatu, ni qo'achiifti halkan achi keessa bultee. Akka kanaan amiirummaa ofiitti kufte. Kaayyoo ofii malee maammadoo jala taa'ee adii gaafatu yoom adii deebifte. Injinar Obsee yookaan Shukriyaa Qaasim jechuun barta haadhaaf abbaan eebbifte. Injinar Obsee yookaan Shukriyaa Qaasim jechuun barta haadhaaf abbaan eebbifte. Kana dhugaa keeti. Waa'ee amiira tokkoffaa irraa asumatti fixee, mee dubbadhaa xiqqoo gara amiira lammaffaa achi lixee. Amiira lammaffaa maqaan isii Sumayyaa Ahmadii. Isiinis akkana jette: maammadoo jala taa'ee adii nama gaafatu, wayi namni ammaa nama saalfatu, ka jedheetuma adii nama gaafatu, wayi namni ammaa nama saalfatu, ka jedheetuma adii nama gaafatu. Innillee akkana jedhanin beeka maqaa keetu. Isiinis akkana jette: homaa rakkoon qabu, na beekii feetu, maqaan kiyya Sumayyaa Ahmadii, haasaa biraa achumatti narraa dhaabi. Barachuu feenaan koottu baradhu, barumsi hin qabu qaanii. Barachuu feenaan koottu baradhu, barumsi hin qabu qaanii. Markaza Daarul Hikmaa jedhama markaza keenna maqaani. Markaza Daarul Hikmaa jedhama markaza keenna maqaani. Amiina sadaffaa Amiina Abdooti maqaani. Amiina Abdoollee akkana jette. Amiina Abdoollee akkana jette: kaayyoo qabaan koottu baradhu, kaayyoo qabaannaan haqaani, obboleessoon hin dammaqini. Maqaa keenya laaltee si Ingilisitti fakkaatee si hin shawwadini. Maqaa keenya laaltee si Ingilisitti fakkaannee si hin shawwadini. Si Ingilillee taanu kanu feenu yoomuu ilma diinii. Si Ingilillee taanu kanu feenu yoomuu ilma diinii. Kana kaaka maammadoo deebi'iini. Kana kaaka maammadoo deebi'iini. Itti himi diina kanatti. Ani goolabuuf deemaa yaada kiyyaa, barattoonni Markaza Daarul Hikmaa galatoomaa isiniin jetti Ustaaza Ammee Sheekaa Miltimiidiyaa. Ani goolabuuf deemaa yaada kiyyaa, barattoonni Markaza Daarul Hikmaa galatoomaa isiniin jetti Ustaaz Ammee Sheekaa Miltimiidiyaa. Kana fakkaata kiyya yaanni, barattoonni Markaza Daarul Hikmaa galatoomaa isiniin jetti Ustaaza Markaza Baaburrayyaani. Kana fakkaata kiyya yaanni, barattoonni Markaza Daarul Hikmaa galatoomaa isiniin jetti Ustaaza Markaza Baaburrayyaani. Har'a kan barattoota Ustaaza Abbaa Musaffaati guyyaani. Har'a kan barattoota Ustaaza Abbaa Musaffaati guyyaani. Sababni gaafa biyyaa ba'an duniyaa fi sababni gaafa biyyaa ba'an duniyaa fi kun har'a Quraana Rabbii eebbifamanii. Kun har'a Quraana Rabbii eebbifamanii. Dhugaa kee. Jiruu biyya ormaa haalii malee ijilisiin hin jirtu. Haati biyya ormaa garaa namaaf hin hirtu. Biyya ormaa jirtanii biyyaa baatanii, diinni Rabbi barachuudhaan waa meeqaa taatanii, yoo madaamin isin waamtu Quraana biraa fiiddanii ol kaatanii, har'a garuu kun eebbifamuudhaan warra carraa taatanii. Har'a garuu kun eebbifamuudhaan warra carraa taatanii, galatoom ustaazaa keessaniin jettanii. Ammaal jedhee himaa galata ustaazaa keessanii? Isin barsiisanii dukkanarraa ifatti isin baasanii, kan dura wallaal isin akka rasaasaa. Yaa barattoota Islaamaa, koottaa diin Rabbi haa barannu, barumsi dukkanarraa ifatti nama baasa. Kunoo barataa jirtan ustaazaa keessan Abbaa Musaffaa, gaarii namaa Rabbiin isiniif kenne badhaasa. Barattoota ustaaza Abbaa Musaffaa ta'uun hedduu tokko isin boonsa. Sababni maaliif hoo jettanii na gaafattan, isaantu amala qabeessa. Amshiiru, ustaazonni kun walillee ni jirtanii, asuma keessa nu barsiisaa jirtanii, kun walitti nu qabdanii shamaraaf dargaggeessan. Har'a garuu guyyatu kan barattoota ustaaza Abbaa Musaffaati, kanaan waan isaanii odeessa. Har'a garuu guyyatu kan barattoota ustaaza Abbaa Musaffaati, kanaan waan isaanii odeessa. Qolloon tiyyallee asumatti geessa, dhiifama naa godhaa yoo qabaadhe balleessa, mee asumaanuu du'aayii naa godhaa jabeessa, akka Rabbiin na baasu shingilummaa keessa. Eessaan baa singilummaa keessaa? Gabbarri shamaraa qaalee miliyeenaaf deema kuma dhibboo eegalee. Abdulkariim shamara fuudhuuf jecha dirqama baafatee gurbachuun qabu kalee. Rasuulli keenya akkana jedhanii, sallallahu alaihi wasallam: tokkoon namaan dhageeffatini salawaata buuftu malee, ka xaaxaa fuudhaa danda'u haa fuudhu, dubbiin sii galee, ka fuudhuu hin dandeenye akka badiin dalanne haa soomu malee. Kanaafuu isin illee warri sumayyoota harakaatan godhinaan, warri siingilii nutti heerumaa, nullee warri bilaalota warri siingilii harakaatan goonu isin haa fuunu. Siingilummaan anaanu jalqabee hanga yoomii kophaa nu miiti. Dhiifama waliin garuu ustaaza kiyya, ana garuu wanni gaafii natti ta'e, sumayyoonni teenya maaliif masaanuu jibbiti? Masnaa wa sulaasaa wa rubaa jechuun Quraana keessatti hoyna mormiti. Osuma akkas jennu sumayyoonni illee manzaaraa nutti hin kaawwatinaa, nullee warri bilaalota afur fuudhuun dirqamaa miti. Yaada keessa warri abuu warri afur hawwitanii. An takkatti hin fuune, yaa Rabbi naafi takkatti sanuu daddafiiti. Siingilummaa naga yoomii kophaa kiyya namiiti. Siingilummaa naga yoomii kophaa kiyya namiiti. Allahu akbar. Ayyee Fataha akkasan Rabbi inshallah. akbar. Irratti siin calawu. Akkas inshallah sa'aa. Allahu akbar. Majmuu'atul Daarul Wahdaa, Isaan bareedaa, isaan areedaa, kan isaan wallaalu hin jiru bakka hundaa baroodaa, jiruuf jireenya isaa kan godhe kan ibaadaa, welcome anaa dhufu teessoon keessan addaa. Welcome anaa dhufu teessoon keessan addaa. Amiira sadaffaa isaanii welcome Ustaaz Mujaahidi isaan. Allahu akbar. Amiira sadaffaa isaanii welcome anaa dhufu Ustaaz Mujaahidi isaan kana jechuun gara laafa namaati, haalaaf amalli isaa namatti tola akka aduu ganamaati. Isaan ha badhaasu ollaa Rasuulaati, isaan ha badhaasu ollaa Rasuulaati. Welcome anaa dhufu Amiira afuraffaa. Ustaaz Haaruuni hee ajaa'ibuma bareedinni isaanii. Koomentii natti barreessaa jiru singiloonni, hadaraa gaafadhu bultii qabanii jechuun silkii narratti guutani. Anis nan jedheeni yoo qabaatanis rakkoon hin jiru, mathnaa wa thulaatha wa rubaa'a jedheera Rabbiini. Akkas jennaan yeruma san dhaabbatte koomentiini, dhiiroo maa jibbamti masaanuu. Allahu akbar. Nawaaqidni Allahu Islaam. Akbar. Eh? Nawaaqidni Islaamaa kudhani, kurnan keessaa shanaffaan jibbuudha waan Rasuulli ittiin dhufani, dhaalika bi'annahum karihuu maa anzalallahu fa'ahbata a'maalahum nuun jedha Rabbiini, Rasuularraa kaatee baraa masaanuuni. Rasuularraa kaatee baraa masaanuuni. Walitti qabaa koree shuuraa fi muraaqabaa Ustaaz Ustaaz. Allahu akbar. Akkanatti cabsi boo arrumatti dhufte. Walitti qabaa koree shuuraa fi muraaqabaa Ust Sheek Zubeyri anaa dhufu jenna, angafa beektootaa, fakkii anbiyootaa, jabaadhuu hoggani, jazaan kee jannataa. Hunda isaanii goorsee aarii qabbaneessa, Qur'aanaaf hadiisaan lammiisaa guddisa, dhala ilma dhala namaa irraa dhala namaa irraa doofummaa mancaasa, jabaadhu ammallee seenaan kee si boonsa, jabaadhu ammallee seenaan kee si boonsa. Tokko tokko Allahu yaa. Akbar. Tokko tokkoon yaamee osoon sin simadhee baay'ee na gammachiisa. Tokko tokkoon simachuuf yeroon na daangessa. Assalaamu Aleykum keessummoonni martuu, xiqqaa fi guddaanis akkam nagaa jirtu? Anaa dhufu hunduu anaa dhufu hundi hundi ilmaan aayyaa isiniif ha kennu dacha dacha.